Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan Oromoo warreen biyya lafaarra jirtan akkam nagaa ashamaa yoo yaa jennee jirra. Akkam nagaa fayyaa keessanii jirtanii. Haasa'uullee danda'an jiru warra baay'ee waan nama gaddisiisu. Uummanni keenya Wallaggatti yoo xiqqaatee karaa namaa yoo yaa akkam jirtan nagaa fayyaa keessanii jirtanii jiruuf jireenyi maal fakkaata? Alhamdulillah as geenye jirra. Ummata keenya kan Wallaggatti guyyaa tokkotti nama 30 nama 40 ol keessummeessine kana jajjabaadhaa sagalee ta'aa fi dhiiga isaaniillee Rabbiin akka baasu abdii qabnaa inshaallah ta'ala yeroo gabaabaa keessatti hin bilisoomnaa wal jajjabeessinaa wal cinaa dhaabbannaa yoo Rabbi jedhee gadaa bilisummaatii naaf barbaadhaa galatoomaa inshaallah yoo Rabbiin jedhee nagaa walitti nu adeemsisu 2016 kana biyya keenyaaf qilleensa gaarii yookiin bokkaa gaarii nagaa akka hawwinuuf abdii qabna naaf galatoomaadha jajjabaadha ulfaadha gadaa bilisummaati. Rakkoon kun maddi isaa maali yoo jettanii rakkoon kuni walitti bu'iinsi naannolee hunda keessatti babal'ataa yeroo dhufe jechuudha. Wanti kun walitti qabamee hamma lubbuu namaa galaafatutti deemaa jira. Keessaafuu waggaa afur jechuudha. Oromoon gadda hamaa, Oromiyaan gadda hamaa keessummeessaa jirti. Waggaa afran kana mee yoo Rabbiin bara haaraa kana keessa kan Rabbiin nuuf araarame Rabbiin qilleensa nagaa rooba nagaa yoo Rabbiin nu roobsise mee inshaallah ta'ala Rabbii keenya kadhannaa akka amantii keessanitti namuu kadhadhaadha. Yoo Rabbi nuuf laaffisee inshaallah ta'ala du'aa keenyatti jabaadhaadha. Garuu awwaan dhibee keessaa biyyi naannoleen biroo naga qabdi. Naannolee Oromiyaa kana qofa keessatti ajjechaan ilmaan Oromoo kana qofa irratti deemamaa jira. Ajjechaan kunis akka nurraa dhaabbatu mootummaa naannoo Oromiyaas callisuu qabu maaliifi nagaa buusuu qaba. Isa miidhameefillee dhiiga ilmaan Oromoo kana baasuu qaba. Kanumaafuu jajjabaadhaa wal jajjabeessinaa uummata keenyaaf sagalee ta'aadhaa. Saudi Arabiyaa kana keessatti illee Oromoon baay'ee manidhaa keessatti rakkataa jirti. Yemanis akkas, Liibiyaa akkas, daangaa Suudaan irraa illee ijoolleen keenya warri deemanii matamaa jiran naannoo Amaaraarraa akka gara biyyaatti galan dhabanii baay'ee rakkataa jiru. Ilmaan Oromoo eessattuu rakkina hamaa keessa jiranii rakkina hamaa keessummeessaa gatee jiranii jajjabaadhaadhaa sagalee ta'aa fi ilmaan Oromoo kanaaf sagalee haa taanu. Yeroo gabaabaa keessatti ijoollee keenya Suudii jiran kanaas akka Rabbiin nu baasee nuuf galchu abdii qabna. Akkuma amantii keessanitti kadhadhaadhaa wal jajjabeessinaa. Amma kadhaan tuutaa sheekottiin illeen onlaayinii kanarratti kadhachaa jirti. Wantichi kun balaa fidaa jira. Liibiyaan amma guyyaa 3 keessatti yoo xiqqaate gara nama 4,000 balaa akkasii roobaaf buddeedhaan wal keessummeessitee turte. Saudi Arabiyaalleen torbee tokko dura guyyaa 20 dura jechuudha. Haalleen hamaatu naannolee achii san irratti raawwatamaa jira. Wantichi kun dallansuu Rabbii ta'uu danda'a. Kanumaafuu ijoollee keenya warreen mana hidhaa jiranis nuuf baasaa. Isa daangaratti ajjeesaa jirtan kanaas dhaabaadhaa. Kanumaafuu jajjabaadhaa yeroo gabaabaa keessatti walitti deebinaa inshaallah yoo Rabbi nu laaffisee viidiyoo teenya tanallee sheer godhaa laayikii hodhammeessaa. Yoo laayikii hodhammeessitan nama baay'ee bira dha'itti gatii ta'ee fi jajjabaadhaa laayikis sheer godhaa foolollee nuuf tolcha wal jajjabeessina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan Oromoo warreen biyya lafaarra jirtan akkam nagaa fayyaa keessanii jirtanii jiruuf jireenyi maal fakkaata? Alhamdulillah as geenye jirra. Gidduu kana addaan fagaannee jirra. Rakkinumaatu walitti nu deebisee jira. Gadda hamaa keessa jirra. Gaddi hamaan nu jirru ilmaan Oromoo guyyaa tokkotti nama 30 ol dhabne jechuudha. Namoonni kun aanaa giddaa ayyaana jechuudha. Keessaafuu Wallaggaa baasaa ta'u Wallaggaa dhiyaa keessallee haa ta'u naannolee akka Shawaa lixaallee haa ta'u Shawaa haa ta'u Shawaa baallee haa ta'u walumatti qabaa naannolee akka Shawaa Wallaggaa kana keessatti
rakkoo hamtuutu deemaa jira. Rakkina kana rabbiin akka nuuf dhaabu akka amantii keessanitti illee kadhadhaadha. Uummanni Itoophiyaa kun ati Oromoo ta'ii saba barbaaddellee hojii biyya takkitti waliin qabna. Biyyi walitti takkitti waliin qabnu tun Itoophiyaadha. Itoophiyaa gatii ta'ee fi akka lammii Itoophiyaatti silaa wal jabeessinee wal ajjeesuun faayidaa hin qabu. Gatii ta'ee fi diina walitti ta'uudha. Kanumaafuu ilmaan Oromoo kanarraa illee duuti akka dhaabbattu abdii qabnaa. Jajjabaadhaa akka amantii keessanitti jara dhumeessaniif illee kadhadhaadha. Rabbiin akkatti araaramu, Rabbi itti araaramu isiniin jaa. Addaan fagaannee jirra. Kun walitti deebinee jirra. Inshaallah Rabbi nu laaffisee uummata keenya kanaaf illee sagalee ta'a. Ijoollee Saudi Arabiyaa jirtu, ijoollee Liibiyaa jirtu illee eessa ijoollee keenya illee amma baay'inaan gara mana hidhaa Saudi Arabiyaa keessatti rakkina hamaa keessa bu'anii jiru. Ijoolleen kaanis Yemen irratti rakkoo hamaa keessa jiranii keessaafuu har'a obboleettiin teenya takka sagalee gara keessaatiin naaf ergitee Liibiyaatti qabamtee yoo xiqqaate gara qarshii miliyoona tokko Itoophiyaa gaafatanii maatiinsis maallaqaas gatii hin qabneef ilmaan Oromoo biyyoota addunyaarra jirtan hunduu darmadhaa fi rakkoo hamaa keessa gatii jirtu. Inshaallah yoo Rabbi nu laaffise yeroo gabaabaa keessatti namoonni hidhames kan harka namaa keessa jirus Rabbiin akka nu baasu abdii qabna. Wal jajjabeessinaa walitti na dhaabbannaa. Hanqa dubbachaa jiru tamaan shooroodha, laayikoodha, istaafodha, komentillee jalatti nuuf kenna. Yaadni keessanillee nu jabeessa, wal jajjabeessinaa. Amma dhumaatti wajjin jirra. Yuutuubiin keenyallee faayidaan ala ta'ee jira. Inshaallah yoo Rabbiin tolche hin tolti, yoo tolu baattellee karran kaayyannee garuu immoo viidiyoolee irratti gadhiisuu na dhorkaa hin jiru. Amma viidiyoolee irratti gadhiisaa jira. Inshaallah yoo Rabbi nu laaffise yeroo gabaabaa keessatti walitti deebina. Naaf jabaadhaa, galatoomaa. Rabbi